attam jirtu nagaa keessanii baga jiraattan hundumti keessanii jiraachuun hin caala. Ergaa gabaabaa isaan isinii qabadhee dhufe waan ta'eef eksaayitimentii guddaadhaan hin gara keessan dhufe. Wanta isinii qabadhee dhufe wanta jireenya keessan jijjiiruu danda'u iddoo isin jirtanii gara sadarkaa itti haanuutti isiniif qophaa'ee jiruutti isteejiirratti nama jijjiiruu dandeessanitti waan ol isin baasu waan ta'eef inni baay'ee na gammachiisa, baay'ee natti tola jechuudha. Kanaafan gara keessan dhufe. Tarii namooti nan beenne yoo jiraattanii of isin beeksisuun barbaada. Garuu baay'een keessan na beektu dheetan yaada. Warri kaanii El Shaddai Television Network irratti na beektu. Achirratti tajaajilaan ture. Warri kaan Mo'a TV irratti na beektu. Warri kaan social media irratti na beektu. Waggoottan torban darbanii isarratti tajaajilaa ture waan ta'eef jireenya baay'ee keessanitti bu'eeraa. Ergaan dabarsaa ture jireenya baay'ee keessanii jijjiireera dheetan abdii godha. Warri kaan immoo maneedhaa keessatti na beektu ta'a. Tarii achitti hidhamtoota dhaqee dubbisaa, hidhamtoota tajaajilaa waanan turee fi warri kaan immoo achitti tarii na beektu ta'a. Warri kaan immoo kitaaba koo dubbiftaniitu ta'a. Gara kitaaba ja'an barreessee harka dubbiftootaa keessa galchee kitaaba gurguddaa jireenya namaa jijjiiruu danda'an, ilaalcha namaa, sammuu namaa, dinagdee namaa, hafuura namaa jijjiiruu danda'an, namni dhalootaaf akka inni waa'ee buusu, nama gochuu, dhimma baasu, nama godhu baay'ee isaanii barreesse kitaaba ja'a harka keessan keessa galcheera. Warri kaan immoo kitaaba sanaan na beektu ta'a. Warri kaan immoo Open Air Crusade Oromiyaa irratti gaggeessaa tureen na beektu ta'a. Open Air Crusade gurguddaa isaa meedaa irratti qopheessine isaan nama baay'ee bira ga'aa turre. Kallattii gara garaatiin na beektu. Warri kaan immoo tun waldaa kiristiyaanaa gaggeessu na beektu ta'a. Waggoottan 20 olii fi waldaa kiristiyaanaa gaggeessaan ture. Ammas isumarran jira jechuudha. Waggaa sadan kana immoo bizinesa mataa kootii jalqabee isa hojjetaa. Isarrayyuu immoo darbee namoota tokko tokko immoo ittiin gargaaruu jalqabeera jechuudha. Kanaanis namooti tokko muraasina beettan jirtu. Egaa walumaa galatti maqaan koo Kaffiyaaloo Amanteen jedhama. Kanan jiraadhu Minnesota magaalaa Lakkuuti. Namooti Oromoo baay'een isaanii Oromiyaa xinnoo jedhaniitu waamu. Ameerikaa keessa jechuudha. Kanan jiraadhu abbaa manaati. Haadha manaa bareedduu tokkoon qaba. Dargaggeessa waggaa 13 maqaan isaa Oliitii jedhamuun qaba. Akkasumas immoo waldaa humna wangeelaa magaalaa Lakkuu keessa jiraattu waldaa humna wangeelaan geggeessa jechuudha. Hammana yoon isiniin jedhe waa'ee koo hin gaa'e. Isa kaan immoo bultiidhaan wal baraa deemna jechuudha. Kaayyoon guddaan anarra gara keessan dhufee fi namni waan itti dhalatee argatee isa jiraachuutu irra jiraa'ee namana. Namni hundumtuu sababii itti dhalate qaba. Har'a sababii biyya lafaarra jirtuuf baruun kee baay'ee barbaachisaadha. Yoos jireenyi sitti minyaa, yoos jireenyi kee hiika qabaata. Yoos jiraadhu siin jedha, jiraachuun sitti tola. Halkanni sin jibbisiisu, guyyaa sin jibbisiisu, yerootti yeroo malee jireenya gammachuu qabu jiraatte jechuudha. Gammachuun kan inni keessaa argamu isatti dhalatan argatanii isa ta'uu keessaati. Kanatti jireenya nama baay'ee ittiin tuquu dandeessus, jireenya nama baay'ee ittiin jijjiiruu dandeessus yoos argatte duwwaadha. Bara 2008 kaayyootti dhalatan raawwachuu kitaaba jedhu tokko barreessee isin biraan ga'een ture. Yeroo sananii sababiin itti dhaladhe argadhean. Haa ta'u iyyuu malee waan itti dhaladhe sanaa guutuu guutummaatti raawwachuudhaa fi chaalenjii baay'eetu jireenya koo quunname jechuudha. Amma akkanni isin hin quunnamneefanii isin gargaaruudhaaf iddoo kana jira. Kanaafanii leenjii firii ta'e kaffaltii malee isinii qopheesseen jira jechuudha isa isin biraan ga'uudhaaf. Onlaayiniidha kan nuyi barumsa kana laannu. Achi keessatti namni waan itti dhalatee argataa, attamittiin waan itti dhalatan argachuun danda'ama. Isa jedhu toora isaa walii wajjin hin barraa. Attamitti immoo isa raawwachuun danda'ama isa jedhus itti fufnee walii wajjin ilaalla. Isa argachuu duwwaa miti gaa. Isa raawwachuudhaaf immoo risoorsii maaliin nu barbaachisa? Namni baay'een iddoo sana ga'eetu hidhama. Iddoo sana ga'eetu dhaabata. Anaanis inni kun baay'ee na hudhe. Akka hin deemne paralaayizdii na godhe. Wallaansoo fi chaalenjii gurguddaa keessan darbe jechuudha sababii sanaaf. Nama harkana qabu waan hin arganneef, koochii waan hin qabneef, nama na barsiisu waan hin qabaanneef, jabaadhu nama naan jedhu waan hin qabaanneef, mul'ati sun nama baay'eedha waan hin galleef,
bu'aa ba'ii baay'ee qaba ture jechuudha karaa sun. Bu'aa ba'ii an darbe keessa akka jenna dabarree dheetanii tireeningii akkasiisii qopheesse jechuudha. Horiin qabu jettee akka jenna dhiifnetti immoo tolan godhe. Inni akkasin bira ga'uuf egaa yoom akka inni jalqabu akkan isin ittiin barbaaddu yoo taatanii yuutuubii kana sabiskiraayib godha. Sababiinsaa karaa kanan isin itti dubbadha waan hin ta'eef. Diwuliin immoo jirti achirra sagalee bifa qaacilii kan qabdu isheetti yoo buutanii yeroo nasii ergaa dabarsu isinii dawwala jechuudha. Isinii bilbil. Isin dhageessisa. Kaffeen kunoo dhufeera isiniin jedha. Akkasumas immoo hiriyoota keessaniif sheerii godha. Maatii keessaniif, firoota keessaniif, namoota jaallattaniif, namni hundumtuu isatti dhalatee argachuu turre jira. Dorgommee miti kun isa tokko caallee isa tokkoon qixxaachuudhaaf miti. Ofii keenya ta'uudhaaf fiinna waan ta'eef namni si fakkaatu immoo biyya lafaarra hin jiru waan ta'eef namni hundumtuu waan itti dhalate yoo argate addunyaan keenya kun jannata taati. Sababii of hin arganneef, sababii of hin dhabneefitu waan biraa taanee jira. Sababii kanaaf arrabsoo irratti babbaanaa, sababii kanaaf jibba irratti babbaanaa, sababii kanaaf hinaaffaa irratti babbaanaa, sababii kanaaf hannaa, sababii kanaaf iyyoomnaa, sababii kanaaf wandhaallaa, sababii kanaaf jireenyi bitanutti galaa, sababii kanaaf of jibbinaa, sababii kanaaf of ajjeefna jechuudha. Sababii maal hin taaneef, sababii of hin arganneef. Namni of argate nama rabsuudhaafis yeroo hin qabu. Waan hin taaneef jechuudhaafis yeroo hin qabu. Isinii galee waan itti dhalate duwwaa hojjeta. Wanti inni itti dhalate immoo isas gargaaree, nama naannoo isaa jiran gargaaree, biyya gargaaree, dhaloota isaa guutummaa gargaaree, dhaloota dhufuufis immoo waan hafuudha. Wanti itti dhalate. Akka itti dizaayin godhe ni si uume. Akka itti si hojjete ni si uume. Wanti gadheeni. Wanta nuyi ala kanaa guurranneedha malee wanta nuyi itti dhalanne miti. Wanta itti dhalatte waan gaariidha. Waan uumama kana kunuunsu, waan uumama kana caalaa bareechu, waan namootaaf bu'aa buusu, waan namoota boqochiisu, waan namoota aara galfachiisu. Addunyaan isa si keessaa bu'ee gaariidha. Maateriyaali si keessaa bu'ee gaariidha. Kitaaba si keessaa bu'ee gaariidha. Yaada si keessaa bu'ee gaariidha. Bizinasa si keessaa bu'ee gaariidha. Hojii si keessaa bu'utu eegamaa jira. Waan ati uumtutu biyya lafaa kanaaf irraa eegamaa jira. Inni biyya lafaa kana sadarkaa itti aanutti ol bute jechuudha. Caalaa miidhessaa, caalaa bareechaa, iddoo namni keessa jiraatu isa caalaa godha jechuudha. Biyya lafaadha. Addunyaa kee kanatu tottolcha jechuudha. Kanan misiraachoo guddaa kana isinitti muudhaafanii eksaayitimentii baay'eedhaanii gara keessa dhufe firootaku. Sababiin baay'ee isin jaalladhuuf bara kana yeroonni. Viidiyoo kana rikoordii godhaa jiru sabni keenya dukkana keessa jira. Biyyicha guutummaa irratti waraanni labsamee jira. Namni hundumtuu gara waraanaa jedhamee jira. Biyyattiin labsii atattamaa jala galteetti humna waraanaatiin guutummaan biyyaa bulaa jira. Kana jechuun dukkana limixii keessatti jechuudha. Abdiin jiraaree? Abdiin jira. Hinbari'aa dukkanni kun ofkoorsi hinbari'a. Nu hundumti keenya karaa keenyaan Oromiyaa jijjiiruu irratti yoo hojjenne, biyya lafaa guutummaa jijjiiruu irratti yoo hojjenne, wanti nuyi geeddaruu hin dandeenye tokko iyyuu hin jiru. Rakkinni nuyi hin hiinne hin jiru. Gaaffii nuyi deebiin arganneef tokko iyyuu hin jiraatu jechuudha. Gumaachuma keenya duwwaa barbaada. Namni potenshaalii isa bira jiru akka inni riliis godhu, akka inni gadhiisu duwwaatu barbaadama malee ayyaana si bira jiru, dandeettii si bira jiru. Beekumsa si bira jiru, hubannaa si bira jiru, yaada si bira jiru, qabeenya si bira jiru, risoorsii si bira jiru. Yoo laatti addunyaa keetii fi addunyaan kee bareedduu taate, ollaa keetii kaaseetu biyya lafaa jijjiiramaatu adeemachuu. Biyya guddoo biyya lafaa keessaa taate Ameerikaa kan hojjete nama malee Waaqayyoon miti. Sammuu Waaqayyo isaanii kenneenitu jijjiirama guddaa biyya lafaa irratti fidanii jechuudha. Kanaaf atis waan itti dhalatte yoo argatte, haala kee kana hundumaa urgufattee baateetu isteejii nama jijjiiruu irratti argamte jechuudha. Isteejii dhagahamuu irra dhaabatte jechuudha. Addunyaan akka isheen si dhageessu goote jechuudha. Namoota akka isaan sitti attiraaktiv ta'an, akka isaan sitti harkifaman goote jechuudha. Iddoo ati jirtutti namoonni akka isaan harkifaman, risoorsii si biraa ba'utti namoonni akka isaan harkifaman goote jechuudha. Yoo maal taate, yoo waan itti dhalatte sana argatte.
furoota koo hankanaaf isin barsiisuudhaaf, isin gorsuudhaaf, isin kadhachuudhaaf, harka isin qabuudhaaf iddoo kanan jira jechuudha. Kanaaf yeroon isaa yeroon leenjii sanaa yeroo ga'u onlaayiniidha. Aksesii isaa akka argattanitti toora isaa yeroo yeroon isaa ga'u isinitti maan deema. Kanaaf amma sittiin immoo viidiyoo xixinnootanii isinii gadhiisa. Inni waan isinitti maa isinii nuu isin dammaqsaa, isin kakaasaa, isin qopheessaa waan deemuu fi sabiskiraayibii godha. Qaacilii sana tuqaa, namoota afiraa, komentii munaa ergaa. Waan an fooyyessuu qabu natti maa, waan jaallattan natti maa, waan jibbitan natti maa, an ruumii qaba yeroo hundumaa guddachuudhaaf. Baay'een isin jaalladha. Waaqayyo isin haa eebbisu.